Jira keessaa jiraanii miti. Inyaa aayiten qilleensi garamii ilaallee tokkocha si qabsiifne tasbee ilaallee dhufnee miira keessaa hin miidhamne. Okay, leenca tokko qabsiistanii qabsiisnee jirra. Guys, sagalee kana waraabbadhaa. Barrii maaltu iyyisiisa? Eh? Barrii ta'e iyyaarti. Ara birriin nam tokko hin dhadhoone. Raas jechuun dhagaan jiru. Anuu dhagaa. Ko? Wallaahi. Silkii lafa kaa'ee deemi ilaali ko. No, wallaahi qoy. Hulaa tiyya moo? Ee. Ayi uummataan waa jechuu barbaaddee yoo ta'e deemeetiin dhufa rakkoon hin jiru. Uummatatti dubbachuu fedhe. Ayi uummataan maal jedhaa? Yoo Arsenaal injifate torbaan tokko live irraa bada. Tooki keenya ture baay'ee jiru. Tooki kiyyallee sanuu cufa. Arsenaal yoo injifate torbee kana bashannanaan Zanaa jennee zanaa jennee kennineefi. dabarsine. Leenca kennineefi. Yaa fataa jechuudha. Amma amma ibsa indaa'uun bakka amma laayifii irraa bahee Arsenaal jechuun bakka amma qophaa'uu qabna jechuudha. Kanaafuu leenca tokko ishii ibsa. Biyyaa welcome. Siin jedhe si qabsiiseera. Whatever. Gizee kannitu dammoo gizee naan takka lama sadi ji'a. Ishi. Akkaataa haala mana ammayyaa argantu. Hayaa Hayyee hayyee. qophaa'e garuu leenca biti Amma biiroo seenaa jirra nu. Biiroo seenaa irraa amma chawu. Ishi nagatti. Jabaadhu. Jabaadha isinillee. Bakka guys nagaan tura. Namni dilli kun bakka anaaf ibsaa gisa akka walitti dhufne akkana girreettanii dhuftan wayini. Maa akka nu jaalattan garuu ishii nagatti waa hundaafuu wal agarra. Sagalee tana waraabbadhaa faamilii. Dhugaa rabbi yoo Arsenal moo'atamte amma ni yaalaa deemeen jira dhumatte. Yoo isiin kenniteef dhadhee sirraa kennuudhaaf kenniif jedhiin. Eenyuun narraa kenna ree yoo akkas ta'e hin kenniti gaa'isi. Hin kennitu. Amoo galaa walii deebina isa walii deebisanii Laa isaan. laa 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 wallahi jaarsa miitiin lubbuyyuu hin kenniti. Himaa durbumayyuu kennitee fi leenca kenna garaa nyaata. Anumaan nagalchee jiru jaarsa jaarsitti guban. Gowwaadha hin kennu hin kennu hin kennu na baata. Amma osoo galtii kiyya yeroo naqee kenniif jedhee hin kenniti maqii. Kottu abbaa Abdallaan beektu ati siyaasa. Makiin ibsishaa waa meeqa kennite? Amma kennite osoo galtii ibsishaa ol argitee kenniif hin kennitu. Seenaa jedhan. Hattuu Seenaa ilaalu. Inni moobaayilaa qarshii meeqa qaba silaa kiishaa saanni kee? Qarshii 200 qofa qaba garuu silkii isaa haaraa dhiyoo kana bitate ture bakka rakkoo meeqa booddee bitate bilbilicha. Faazerii isaa rakkisee rakkisee jechuudha. Isaan laalaniitu nama guddaa nama akkanaan hay miskiina wallaahi. Nama baay'eetu tamaa ture garuu bakka inni seenee gizee ilaalu horii jira. Ara goomman hin jiru jedhee fiigee gizee ba'u hin jiran isaan. Ayi naa የምር viidichi nama baay'ee barsiisa dhugaa baay'ee nama shawata akkaawuntii keetti irratti fa'aa akka ati amantuuf jedhanii hiriyaa kiyya tokkoof immoo 50,000 kan kennaniif jiru mucaa wayiitiif transfer godhaniifit ati deemtee transfer gootee tikkeetti kunnaa jedhaniif inni transfer godhee tikkeetti minaamin yeroo kutu deemu bilbilatti kennee waan deemuuf isaan hin deemu bakka birrii isaanis fudhatanii. Haayilaandii minaamina gura jira amma. Magaalaa keessa deemee haayilaandii qoshaasha minaamina guura jira hiriyaan kiyya. Biyyi Itoophiyaa bar akkatti wal gargaaruu irratti osoo eenyummaan barii dhuftee wal gargaartaa bar sadii. Ee bakka baay'ee akkas godhani. Garuu viidicha viidiyoo nan hojjedhee 100,000 minaaminatu ilaale koomentiin 900 anis fudhatameera anis na jalaa fudhatameera anis Adaamatti akkas ta'eera anis akkas akkas ta'eera akka hundumtu. Yaa Adaamaa Finfinnee keessatti keessaafuu Adaamaa keessatti hattuu tsadaa itti tanyaara kullatti tanaatti deeman bara. Baay'ee siistama cimaa fayyadamu garuu ulfaataadha. Fazakir. Ati kun Fazakir. Leebilii 26. Guyyaa takka mana kanatti garuu waan gaarii nu kan nuti hin beektu. Faamilii kiyya guyyaa takka illee na jalaa hin baatu jechuudha. Zakir. Zakir. Editingidha moo Zakir maalidha? Editingidha 26. Edit jedhamee ilaali. Innaa akkasii badiin bakka asitti haa tolu. Baay'ee naa maakisha suufii kiyyaaf promooshinii argadhee hojjedheeraan ture viidiyoo manaamana. Caalu protocol manaamana kan jedhu nan gadhiisa akka riipoost naa gootan irraa faamiliin maakishaa manaamana hundi keessan jimaata manaamana nan gadhiisa waan ta'eef jechuudha. Tole. Baay'ee maakishaa galatoom. Galatooma hundi keessanuu. Haay lammii akkam nagaa gizeen hirribaa kee anuma isa haasa'u dheeraa hin danda'u maaliifi lola hin danda'u rabshaa hin danda'u nyaata hedduu nyaachuu hin danda'u. Fazakir gaalaarii keessaa waan takka guuti. 10 godhi mee gaalaarii tana 10 godhi. Maali isa namni akka nama ergu kun bismillaahi.